isuma jabeeffadha. Oromoon aadaa qaba, duudhaa isaatiin jiraata. Nama sin eeggatina. Isa xumuraan qabne nagaa waaqatu laata. Maaloo eessatti badde? Maaloo kottuu deebii inatti hin ta'inii madaa. Kophaa koo nan fokkisa mamanca'een babbada. Ati narraa fagaattee omaa tokkotti hin galu. Akka keessanas ta'ee maallaqni nan gargaaru. Si qofan na bareecha gaafa gammachuuf gaddaa. Urjiiwwan jiran keessaa ifnati laattu adda. Maaloo eessatti baddee? Faana kee naggeeffadha taa'ee ulaa balbalaa. Yoonni deebi'ee jedhee waan meeqa waadaa galaa. Yoon nyaadhe naan sifaa'u uumamuu koottan gaabbaa. Manuma koo keessattan bibirradha akka garbaa. Heeyyee dhiigni koo dhangala'ee lafeen kiyyaa caccabe. Dhukkuba garaa kootii kan naaf beeku nan dhabe. Mee maaloo kottu adaraa jilba koof ta'ii dhuka. Isa na diiguuf kaatu dhayii kuffisi luka. Erga gaafati deemte, erga gaafan si dhabeeti eenyu na walii galee. Dhugaatti kolfeen beeku bad hirruma keessa malee. Ni dhageessa yoo ta'e, gurra qabda yoo ta'e dhugaa tokko sitti himu. Utuman karaa laaluu ga'ee harkaan daa'imu. Ni dhufee laatan jedha. Isa moo laatan jedha yoo dhaga'u shokoksaa. Akka waan si ta'eettan suura kee ilaalee obsaa. Heeyyee adeemsa dachaaf gaaraa kanan siif jedhee labu. Hanga ati deebitutti gammachuu tokko hin qabu. Heeyyee haadhoon koo sababa kee erga qalamee jira. Kan kanarra caalummaa maal barbaadde waan biraa. Qaawwaa ta'ee argamnaan, duwwaa ta'ee argamnaan karaan hati dhaabbattu. Nyaata rasaasaa taate bara ilmoo harmeen abdattu. Heeyyee erga gaafa si dhabneeti, erga gaafati deemteeti akka jirrutti jirra. Siidaa dhiigni ijaare gati dhabaamaaf goota dadhabbii alii birraa. Dhiiga buusu yoo ta'e, ajjeesudha yoo ta'e kan eebbisaas hin ga'u. Haceenis ba'ee sokke baruutu maqaas dha'u. Mee ati immoo maal jetta? Deebii maaliinaaf qabda sin eeggadhaa hundattuu? Maaliif calluma jettati maaf hin dubbattu? Eeyyee hiyyeessa kan hin miine sooressa ofitti qabde. Oromoon uuu jedhee gaafa iyyee maraatu garaa naasumaaf dhabde. Addacha murtii irratti alaaf mana keessatti kan laattu firdii haqaa. Biyyi kun si dheebotte eessuma jirtaa nagaa. Eeyyee gaafa ati deebite hundumtuu toora gala. Addunyaatti guddata ikoonomiin daldala. Barataan siin milkaa inni kaayyoo fiixatu. Hiyyeessa maallaan jettaatiin deebine taanaan sooressi iyyuu hin jiraatu. Harmeen koo isheen baadiyyaa, abbaan koo qotu kaloo. Mee dhaqii jiraa jedhiin si iyyaafatu maaloo. Ilaamee Oromoo koo taatanis saba biraa. Boo'icha arraa booda kolfa guddaatu jira. Haayyuu keessan gorfadhaa barsiifadhaa wallaalaa. Wanta kamiin durayyuu nagaa waan hunda caala. Maarree eeyyee isuma jabeeffadhaa. Oromoon aadaa qaba, duudhaa isaatiin jiraata. Nama sin eeggatina. Isa xumuraan qabne nagaa waaqatu laata. Cinaachi saachii dhufe abbaan gadaa dhiigni isaa. Oromoo jechuun iyyuu nagaa jechuudha dhiigni isaa. Maarree gaachana jaalalaatiin kan ittisu wal dhabdee. Aadaan isaaf duudhaan saachi keessaa ol maddee. Warri jetteedhaani seenaa haaluu barbaadu. Waan qabatamaan taane fuudhee hoduun qilleensa waadu. In beekani waan ta'eef, in galleefi waan ta'eef tooraan barsiifna. Kan barreeffamee jiru gochaan itti agarsiifna.
maarree Oromooni burqaa hayyuu kitilaa qaraa sammuu dodoomoo Oromoo jechuun nagaadha, nagaa jechuun Oromoo. Eeyyee kana namni dhagaye OBN ordofee karaa mijuu dilbataa liqimseera yoo ta'e isa dhugaa rabbiiti nagaa guutuu argata. Eeyyee Oromoo jechuun nagaadha.